Eegaa jaarsi kana eessuma kutiisa. Yaa Rabbi nagaa fidii gaafii tabaana. Hafuurri na cite walli yarra oggullaalee. Kiraadda jaamaanti. Yaa Rabbi khayrii godhi gaati. Saayibni isaa tokkollee ni dhufuu isaarra ni gaafadha. Yaa Rabbi fidii gaati. Maaltu mudate silkii taatu naan ta'e walli silkii tiyya seessa jirti. Dawwaltee natti himtu duuba baraan lubbuun tun bakka na keessu dhabiin taa'u jira. Telefoonni Haftira akkan itti fureen beeku taa'u jira. Bilbilli si baan irratti fide. Hayyee. Yaani sanumaan teetumaan bilbillesi. Ni jira magaala asii kanaa wal qabatee mashkula ta'uun isin waqtii hojiidhaa waliini. Hiriyaattan kiyyisanii hojii mashkula baay'ee keessa turte. Kanneen dhufaa jiranii. Ni dhufanii. Duuba ati hiriyoota si caala monaan si caala hiriyoota dhiistee dura dawwaltee natti himtee akkanatti kararraa goree jettee natti himtu ati ifumaan deemtaa ifin jiraattaa ta'e. Kun bara akkanaa miti. An dhugaati ifin jiraattu dawwaltee natti himuu qabdi anillee nusitiin taa'ee haftira furee. Bilbilli Bishaan dhaamsa. ammaa buna dhugee buna dhugee bunaan dhaabbate akka taa'u jira si beekutti. Bilbilaa ifaa fixeedha. Bilbilli haa fixu saayiba keetirraa fuudhee dawwaltee bakka kanatti goraa jettee namni namatti ni himu. Maal akka kana? Isaan sitti himne garuu isaanii wajjin waan waggaa dheeraa wal hin arginiif isaanii waliin yaada isaanii ni jiraan. Laa waggaa dheeraa dhiiftee dura anaa caala waggaa dheeraa uummata si caala. Bari hiriyaa kiyya isa inni osoo naaf ati walitti hin dhufin dura. Laa hiriyaan beeynu hiriyaa fi anaa wal hiriyaa fi wal qixxeessine yoo ana dura caalchite hiriyaa dubarra caalchite. Hin hiriyaan akkasii miti. Hiriyaa Laati. osoo anaaf ati waliin barin dura Haa wal bartu. nama rakkoo fi bal'oo bu'aa bahee keessa waliin dabartee arra geenyedha. Yaani nama naaf ati faa walitti dhufne wal barree sitti hin fakkaatin. Nama si duraati. Hiriyaa jechuun ummaa Hiriyaa ummaatti dubbisuu hin dandeessu. Dura nan gaafanne. Amriitti yammalee gabbaatteetti aana takkitti fincaan ammaa madaqee fincaan dandeessu. Si galee? Akkas taanaan si bobbaasee naga calla. Tokko hin dhufaa jee. Yaani mana haasatti hojii keessatti. Osoo nan qophaa'een eegin saayiba kiyyaamte osoo dura mana taa'u jiru saayiba keef akkamitti waa meeqa fedha saayibni namni hogguu dhufe mana jaartiin abaluutiin dhaqee jira. Kan dhugaa miti. Akkasitti yaadi waan nin beekaa waan keessa isaa beekuu fi waan an qabu waliin qabna isa. Yoon dhabeesse dhabaa waliin na wajjin gartee yaani. Itti arra fiduu qabda malee ikkuma nama na dhiiftee kararraa gortee saayiba bira teessee kootu gooti maali? Kalaas rakkoon qabdu isaanii sitti himuu godhuudhaaf garuu dhiifama. Garuu kuttee baatee rakkoon qabu dhiifama. Wanna kutte kuttee waan kuttee jedhan deemin. Yaani Gorsa bira asirra ni diddi malee. Kalaas Namaan dhageessu bara mataa akka wantaati. Yaani fuulduraati baadii gorsuun of keessa deebanii yaadachuu waan jedhaati. Garuu ta kutte jedhan deemin. Ta kutte irraan fadhuutii garuu ta ammaatiif isaan nama lama sadii sadeen kan keessa garuu mucaan tuun dhufuun rakkoon hojii mashkuula xiqqishoo taana jedhanii galgala dhufnaa jedhanii garuu inni tokko ni dhufaa jee saniifuu ni jiraami. Sanillee yoo ta'e Waan hunda haala qophaa'eetiin eega yoo kanas garuu keessummaan garteen yaani keessummaan hordoftu. Bara akkasii miti sigalee keessummaa sirni namni dura osoo waa takka hin taanetti dafee keessummaa biyya tokko na bira dhufe jettee borummaa naa himti arra basu. Abbaan mana kiyya keessummaa wajji dhufe jeetan ta'ee siiqaati mush kararraa deemtee gortee akkanuma saayiba keessummaa aadiidhaan saayiba keessummaa ta'anii keessummeessaa. Amma saaba keessan illee itti himee jira beektaa. Manallee karaa itti himee akkaataa inni itti mana hojii addeessu namallee itti himee ni dhufaa garuu immoo isa hiriyaa jabaadha waan ta'eef akka ijuma naan laaltu laalii waan qabduun gortee ni keessummeessi fuula nagaatiin fuula bareedaadhaan gammachuudhaan jaalaan akkuma gartee na laaltutti ilaalee keessummeessi ni dhufa. Keessummaa kanumaa godhuu hin danda'u sunitti keessummaan eegatti. Hoseen. Kalaas inni irraa jira. Hayyee. Hojiidhaaf hin ariifadha waan ta'eef hojii na keessa jiru hojii irra Kophaan jira nu dubbii keessa keessummaa Hojii biyya jaraa waliin taatumaa fi dantana. Ayituu keessummaa kopumatti edda dhiisteetiin ta'a. Jiraadha jechuun kalaas akkuma naannoo jiru rakkoon qabu keessatti keessummaa kiyya sana hojii hin jarjaran hin deemanii. Haboo akkamii? Akkami Ramadaan irraa? Fayyaa. Fayyaadha. Inni siin jedhan? Maqaan kiyya Ibsaa naan jedhan. Ibsaa. Ijoollee eessaati? Ani ijoolluma karaa lixaa kana. Lixarraa eessa? Lixarraa kanuma naannawaa warra duuban kaasanii duuban kaasanii yoo takka jira. Duuba yaa mucaa keenya isaa tana isaa deemtanii amma yeroo Ramadaana sanuu isaa aftiraa bira kottee isaa deemtan. Akkam deemna yaa mimmee taarra. Mana kanallee kana durallee guyyaa tokko naannoo kana mana obboleettii xiyyaa takka jira naan jee. Asitti na garsiise. Amma silaa keessummaadhallee na jee garuu akkanallee jedhee saahiba kiyya kanallee maqaa keessummaadhaan dhufee isinitti illee fattaaruun fedhu jee waa isinitti illee himuu fedhu jee garuu maal seene beektaa obboleettii dhalaate waliin dhaladhe. Hayyee yaa booti nama khayriitiin sawayii dhageessi maali mee? Yeroo waa hedduu jira maal qabsate naa. Mee maali yaa booti baguma si fidee akkas taanaan keessummaan garii wayii si fiddee dhufti. Mana obboleettii xiyyaata si keessaa naan jedhe. Hayyee. Akkasitti. Haay Saudiin dhuftee. Inni kun efa si bira dhufee har'a guyyaa meeqa laa ta'u. Inni moo? Maa itti isaa? Guyyaa meeqa inni efa si bira dhufee si laa ta'u. Yaa boo ani asuma jira ree inni inni abbaa mana kiyyaati ture inni moo gahee miti gaa wajjuma jirra. Inni deemee saayiba kiyya bira dhaqee qamaa abdii kararraa guree dhufa. Anillee shakkeetii walli mucaan kan akka duraanii irraa mala jijjiiree maal ta'e jee jala qoratuu jammare. Hindu sira inni tuturu haa ta'u. Ni tuttura wallahi dhiyeenya kana tutturuu jammaree takka saayiba kiyya haaraan agaree jira haaraa sanii ani shakkeetiin irra qorachuu jammaree maali maaltu hiramee? Bar jaartii ilmaa irraa qabu. Jaartiidha. Nama sadii jira bashaaraa ani biraa adda adda irratti ittiin beekanii. An garuu waa namaan naa him illee jiinati. Atii tanaan na marareetiin gartee hoggan fuula kee ilaalu nama nagaa natti fakkaattee. Yaa mucaa keenyaan akkanaa miti wallee mararaa miti annuma dhugumaan seenee shakke guu inni bakka abaluttiin gora achittiin gora jahu mucaan kabiraa keessa jiraatuun oolu jiti wallee. Eenyumaan amanin kana qurbaanaan jira saayee kanaa wajji ture. Kuni ni beektaa? Yaa boo maaliif soo mana bish onneen tan na oogutee biqaa lammiin as hin jirtu aannan tokko manaan qabu onneen na oogutee maaluma mee. Kashlabbeedha gurbaan. Kashlabbee. Ilmaan horuu malee ilma yaada tokko dhalaadhaan hin qabu. Si boo si malee nin du'a jira si wajjin hin du'a qabritti naan jeetuma kiyaanuma deemee akkatti jaartii bira ta biraa fuudha. Amma ni beektaa? Yaa boo ati haqa hirtii taa'i gaa akkas taana rabbi. Ati hin dubbatin malee karaa furmaataatti deemna kana biyya. Yaa boo ati Akkuma aarifatti gartee Ati ka kheyri deemu gaa akkas taana. An takkaa nama nama saahiba. Nama akka isaanii garee. Akkas taanarree boruma barbaadee bakka inni jala dalagee isa qabsiisee firraa ni kaasarree buusuu kalaas. Inni moo ati agartee tun qorattee ma. Qorattee maal? Si booran beekaa mucaan waan dhalaa hundi dubbisoo karaa Isa argeetiin isa keessa lafa argee. Wallaahi. Yaa boo ati nama miskiina fakkaata naan naa himte namni biraa saayinii isaanii moo. Gartee mi jaliin eegee micciire. Mucaa keenya dhuguma waan taate. Nama argate amma obboleettii irraa tooli waan hin Yaa boo arra gettumaan lubbuu eegamaan godhe sila. Hoggaa inni dhufe ni beekta. Silaa duran baafadha akkamumatti naan jette. Mana keessatti. Mana kana keessatti hoggaa inni dhufe fuula kennee oolan. Ati nama nagaa fakkaata. Ati akkamitti diraan qorattee eegalte? Saa bayyee na dubbimu. Saa jala qorattee eegalte. Yani ana obboleetti dhaqee. Waan akkanaa kanarraa taa'i. Wanni akkanaatu waan fokkottuudha. Taa'i yaaboo taa'i. Wanni akkanaatu waan fokkottuudha mucaa dhiisi. Jeetni irraa kadhadhee kadhadhee kadhadhee. Yaa boo addaati moo bar moos maallaqa galgaluu maallaqa inni nyaatu bari. Qaala wallaahi naa dhufu arra naa dhufu anillee jiraadhu jireenya kanaa hin barbaadu jiraa isaan awwaallee. Way guutiin dhuftee daa'imni nadhoo deemee fuudha nadhoo deddeemee haayi nadhoo sanii wajji waliin an jiraa guyyaa kana dhajjette naattu namaa miti. Diimaa obbo nan qabini taa'imee ati mana kana sii dhiseetiin jira maaliin godha. Aboo gagarteeti. Bo aboo dubbiin nuu toltee aboo ala. Anaa rakkatee aboo kara deemu dhabe garteemi. Kiyyaan saahiba jee manatti na fidee. Bro dubbiin naaf deemtee jirti boo naa toltee jirti garteemi. Taphanumaan fedhu waan akkanaa tanan fedhan duraanu. Egaa akka ajaa'ibatti gartee jirti namti mucayyoon isaan hin malle ilma. Taana jalaa baasee gartee jirti akka ajaa'ibatti. Fuudhee jaartii godhachuun qaban. Saahibummaa zabanammaa eessa jirti namni saahiba saahiba jedhu. Inni nuu fayyaan qabu barbaraa tana. Kana gartee mucayyoo ammaan tana amma hin jalaa baasa jira ammoo waliin dhadhee gartee itti adda baasame ishiin natti dhufuuf deema fakkaatti. Kana shahamsa waa dhageemee haasawa kiyya kanallee suutuun qaqqabadhamee kana karoora naa milkaa'uuf deema. Alhamdulillah. Tolte dubbiin takkanaati gaa. Anuma hin jira yaa. Fayyaa. Yaa boogaa tokko manaa banii tokko bofuun hin jiru ati gaa dubbiin teeguun qorudhu kunoo dubbii waa akkuma ati baantu dhuga fakkaatti. Dhuga fakkaatti ta'e. Wallaahi dhugaadha malee tun Amma bara dhugaadha. waa'ee saahibummaa gurbaa bira kuteetin Dhugaadha. dhageenya. Waa'ee saahibummaa gurbaa bira kuteetin akka nama tokko nama siif yaadu. An lubbuu tee tanaaf gartee wabiidhan taaf. An beek gara dhugaa rabbii san namaa gartee hin gartee akkasitti waan ta'an hundaa si malee ani sana kana gartee deema kiyya akka falaa qabu. Hoggaan hin beekta. Wajjuman dubbatiin kun jaarsa gartee ilmaan achuma achitti horu. Kana gartee kiyya jira boolla isaa qonnee asii dhama mana kanaa go'e mana kana gartee anumaaf si qasee jiraata boodas. Shakkiin godhin. Obbo kana yoo huccuu isaatis na rara amman darba huccuu isaa. Si isa Darba amma kee huccuu isaa. Isa si fuudhe moo si fuudhe? Laa dura maallaqa kana wanti ta'ee mucaan dura maallaqa xiqqishuu mee nama wanta beeku deetanis dura magaalaan beeku walli isumaan na fuudhe dura. Garuu dila eega na fuudhe as waan inni dalagu jiru waama kiyya nyaatu jira. Kiyyaa bar achuma achitti. Waama kiyya nyaatu jira kanas Yeroo dubba wanta hin qabu. fuudhe. Amma huccuu isaa haruu alatti. Huccuu isaa haruu. Huccuu maal hoggaan dhufe hoggaan dhufe nama gadi hin ba'a. Isaattu shakamsaa isaatiin dhagoo jira. Hoggaan dhufe ol seene. Laal ni baatama baatu qofa jira mana kanaa irraa waan biraa kan beeku. Huccuu isaa taareetti faa deemu. Oduu gartee jiru nurratti hin beekamne dhabama isa goona bakka kanaa. Abbootiif gaabota kana gaatii miskiina nagaa fakkaatte. Aboo rabbi isaa darbuu deem. Deem booti. Deem jiru tee kasaaf deem. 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 Dhiyeessuun barbaadu jireenya kana. Laa. Na namni jira irraa laala. Nee. Wanta keessatti ati dhiyeessu kan naan jedhaniiti. Isaa waa ishee jedhe. Hin barbaadu. Mee gataa boos jechuu maal godhattan? Mee gataa. Mee gataa. Maaltu maal ta'e qoy maaltu maal ta'e? Maali baasi? Maaltu maal ta'e? Maaltu maal? Yeroo isaa Mucaan dubbatina maallaqa maallaqa nyaataa ture akka har'a na gubee deemee dhalaa fuudha. Akka uummata dhalaa deemee barbaade innis kanaaf Dhalaa maal? barbaadu. Anaas hedduu jira gatattaa. Gatattaa mee gatattaa. Dhalaa maal? Gatattaa Hin aboo. barbaadu. Atis mee gatattaa akka tasee. Wayi laphee takka na seena. Latti mucaa kana arguun baasi narraa. Narraa baasi. Maaltu maal ta'e? Itti arguun baasi narraa. Baasi kottu baasi saayiba kee. Aboo kee bayi. Kee bayi.